Gabaasa Amnesty International ilaalchisuudhaan ibsa ABO Bombaaseem. Gabaasa Amnesty International qorannoo hanquum seenessaa meeshaa waraanaa taasifachuu fi fakkii loogummaatii jedha addi bilisummaa Oromoo ABO'n ibsa isaatiin. Miidhaa saalaa irratti hundaa'ee hawaasa kamuu keessatti yakkoota suukanneessaa ta'an keessaa hiisamaadha kan jedhu addichi. Miidhaa saalaa Oromiyaa fi bakkoota biraattis dubartootaa fi shamarran irraa gahu kamiyyuu yakka guddaa fi daba haqarratti raawwatamu waan ta'eef kan ifatti balaaleffatamuu fi kan qorannoo walabaa irratti godhamuu qabudha jedha. Akkasumas hirmaattonni yakkichaa seeratti dhiyaachuu qabu jennee amannaa jedha addi bilisummaa Oromoo ABO'n. Gochoonni akkasii eessattii fi qaama kamiyyuun yoo raawwatame yakka akkasii jalaa miliquun hin danda'amu kan jedhu addichi. Yakkoota lammiilee nagaa irratti raawwataman keessumaan dubartoota irratti raawwataman akkasii haaluun sirrummaan isaatiif falmuu yookaan xiqqeessanii dhiyeessuun hin danda'amu kan jedhu addi bilisummaa Oromoo ABO'n yeroo dheeraadhaaf miidhaawwan akkasii Oromiyaa keessatti raawwataman dhokfamaa kan turan yoo ta'u rakkina namoonni miidhaman mudatan galmeessuu fi addunyaa irratti beeksisuuf yaalii dhugaa irratti taasifamu kamuu kan simannuu fi deeggarsa barbaachisu gochuuf ABO'n qophii ta'uu irra deebiin mirkaneessuu barbaada. Haa ta'u malee gabaasni Amnesty International mata dureen isaa No one come to my rescue jedhuun baaseen xiyyeeffannoo yeroo dheeraaf miidhaa kanarratti dhabamee ture kan si'eessee ta'ullee gadi fageenyaan yoo ilaalamu yaaddoo guddaa kan kaasu ta'ee mul'ata. Gabaasni kun hanqina akka mala qorannoo dadhabaa dogoggora dhugaawwan bu'uuraa fi xiyyeeffannoo kallattii tokko qofarratti hundaa irraa dhaabbachuun haala waraanaa walxaxaa ta'uun beekamu kana bifa balaa qabuun akka malee salphisee ibsa jedha ibsichi adda bilisummaa Oromoo ABO'n baase. Keessattuu gabaasichi dhugaa beekamaa ta'e gareeleen hidhatanii maqaa waraana bilisummaa Oromoon fakkeeffamanii hojii badii raawwatan jiraachuu qorannoo garee bilisaatiin mirkanaa'e kan qorannoowwan The Washington Post, Reuters fi Komishinii Mirga Namoomaa Itoophiyaa fa'aa keessatti ibsamellee ilaaluu dagateera kan jedhu ABO'n shakkamtoonni yakka raawwatan bifa amanamummaa qabuun yoo adda hin baane itti gaafatamummaan mirkaneessuun rakkisaadha jedha addi bilisummaa Oromoo ABO ibsa isaa keessatti. Hanqinni kun jiraachuun garuu gidiraa namoota miidhaa kana keessa darbanii irra gahe kan xiqqeessu miti. Faallaa kanaatiin gaaddidduun da'oo hanqina kanaa jalatti garee qaama mootummaatiin deeggarame miidhaa kana dhaqqabsiisaa jiruuf haala mijataa uume qaama biraa komachuun kun barbaacha haqa miidhamtootaa irratti danqaa waan ta'uuf balaa qaba jechuun akeekkachiisee jira. Namoonni miidhaman xiyyeeffannoo addunyaa qofa osoo hin taane gabaasa sirrii madaalawaa fi qulqullina olaanaa qabu barbaadu kan jedhu ABO'n wanti kanaa gadi tahee kamuu galma barbaadame sana bira nama hin geessu jedha. Cubbuu guddaan qaama yakkichaa raawwate adda baasuu dhabuu fi warreen maqaa waraana bilisummaa Oromoon socho'uun yakka raawwatan dagachuudha kan jedhu ABO'n. Hanqinni guddaan gabaasa kana qaamni gocha yakkaa kana raawwate eenyu akka ta'e adda baasuu dhabuu isaatiin jedha addichi. Gabaasa isaa fuula 15 irratti Amnesty International akkana jedha. Yeroo gabaasichi maxxanfametti eenyummaan isaanii mirkanaa'uu hin dandeenye jedha. Qorannoo yakkaa hamaa akkanarratti taasifamuun keessatti qaamni gochicha raawwate kan hin beekamne hamma ta'etti xumurri qorannichaa shakkii guddaa keessa seena kan jedhu ABO'n. Qorannoo akkanaa keessatti nama yakka raawwate adda baasuu yoo dadhabde dhimma nama yookiin garee ta'e tokko filattee himannaa irratti dhiyeessuun hin qabdu jedha. Ibsa isaa keessatti gabaasa mirga namoomaa dhimma yakka waraanaatiin wal qabatu qaama ta'etti maxxansuurra gabaasicha maxxansuurraa of qusachuu qaba tures jedha addi bilisummaa Oromoo ABO'n. Humni maqaa WBO'tiin mootummaa Itoophiyaatiin hidhachiifame qaxaramee socho'uu jiraachuun dhugaa mirkanaa'e kan jedhu ABO'n. Qorannoon Washington Post gareen farra finciltootaa mootummaa waliin hidhata qabu maqaa waraana bilisummaa Oromoo fayyadamuun lammiilee nagaa ajjeesaa yakka sana WBO irratti haqachuun badii gurguddaa hojjechaa ture jedha. Gareen maqaa waraana bilisummaa Oromoon socho'u kunis hoogganni isaa hidhamaa duraaniitiin kan hoogganamu akka jiru ifa godhee yoo ta'u dabaluun qorannoon Reuters
gurmuu koree nageenyaa jedhamuun kan qaama mootummaa Oromiyaatiin dhoksaadhaan ijaarame ajjechaa seeraan alaa fi hidhaa seeraan alaa ajaja ture akka jiru saaxileet jira. Qorannoon sun ajjechaan jila Gadaa Karrayyuu irratti raawwatames gurmuu kanaan akka raawwatame kan ibse yoo ta'u, akkuma qorannoon Reuters kana keessatti ibsame qondaalonni mootummaa naannoo Oromiyaa gurmuu yakkaa kana hoogganan yakki sunii fi kaanillee woboo irratti akka qabatamu yookiin galmeeffamuu qabu qajeelfama kennan irraa ka'uun biiroon kominikeeshinii Oromiyaatis ajjechaa sana woboon akka wal qabsiifamu qajeelfama dabarse jedha Addi Bilisummaa Oromoo ABO ibsa isaa keessatti. Bu'uura gabaasa Amnesty International kanaan namoonni lubbuun hafan akka jedhanitti namoonni yakka raawwatan woboo ta'uu isaanii of ibsanii akka turan fuula 15 irratti ibsa. Kun agarsiistuu sobaa false flag jedhamee beekama kan jedhu Addi Bilisummaa Oromoo ABO'n yoo dhugumaan woboo ta'an naannoo keessa socho'an keessatti maaliif maqaa isaanii himachaa yakka raawwatu jechuun gaafatee jira. Amalli yookaan haalli akkanaa kun eenyummaa sirrii qaxaramtoota mootummaa warra gocha hammeenyaa raawwachuudhaan wobootti haqachuuf ergama fudhatanii yakka raawwataniin wal simataadhas jedhee jira. Amnesty International garuu dhugaa akka gaariitti galmaa'e kana moggaatti dhiisuun dogoggora hojjechuu qofa osoo hin taane gurmuu ajjechaa mootummaadhaan deeggarame yakka raawwatu kanallee yakka irraa qulqulleessuudhaan haqa ukkaamsaa jira jechuun himatee jira. Olola mootummaa irra keessaa mul'atu qofa akkuma jirutti fudhatanii akka qorannoo mirga namummaatti dhiyeessaa jirus jedheera Addi Bilisummaa Oromoo ABO. Imaammata sirnichaa Galaanicha Gogsuu. Gabaasa gocha badii sirnichaan amaname fudhachuu hanqatee gabaasichi dubartoonni buqqifamuu fi manneen gubamuu ibsa malee gochicha garuu imaammata mootummaa Itoophiyaa ifatti dubbatame waliin qabsiisu kan jedhu ABO'n haga yeroo dhiyootti hoogganaan paartii Bilxiginnaa Damee Oromiyaa kan ture Fiqaaduu Tasammaan ifatti akkana jedhe. Qurxummicha qabuuf galaanicha gogsuun dirqama. Kun qajeeltoo bu'uuraa farra riphee lolaa ta'ee fi mala waraanaa kan uummata nagaa akka bu'uura deeggarsa wobootti ilaaluti. Lammiilee jumlaan buqqisuun manneen gubuun akkasumas uummata shororkeessuu fi sodaachisuun kan uummata irratti raawwatamuuf imaammata mootummaa kana hojiitti hiikuuf adabbii uummata woboo deeggara jedhamee yaadamu irratti raawwatamu akka ta'e beekamaadhas jedha Addi Bilisummaa Oromoo ABO'n ibsa isaatiin. Gabaasii Amnesty International buqqa'insa kanaaf woboo komachuudhaan himannaa qondaala mootummaa olaanaa tokko akkuma jirutti fudhatee gara himannaa miidhamtootuma sirnichaa irratti dhiyaatutti jijjiiree jira jedha ibsichi. Xiinxalli seeraa gabaasa kanaa kan gabaasaalee garee hidhatee kana jeequmsa saalaan fayyadamuun kutaa uummata nagaa ari'aa jiru jedhanii amanuun sirriidha. Fuula 23 imaammanni mootummaa galmaa'ee fi kaayyuu wal fakkaataa qabu jiraachuu isaatiin abshaalummaa ta'a. Gabaasii Amnesty International buqqa'insa kanaaf woboo komachuun bu'aa qabeessa ta'ee himannaa qondaala mootummaa olaanaa tokko fudhatee gara himannaa miidhamtoota isaatti jijjiireera kan jedhu ABO'n. Haa ta'u malee xiinxalli seeraa gabaasa kanaa fuula 23 irratti qabsaa'onni garee hidhate kanaa miidhaa saalaa fayyadamuudhaan kutaa hawaasaa nagaa tokko ari'aa jiru jedhanii amanuun barbaachisummaa qaba jedhu kun imaammanni mootummaa galmaa'ee beekamuun kan kaayyoo wal fakkaataa qabu jiraachuu isaa waliin yoo ilaalamu gabaasichi hiikaa fi amanamummaa akka hin qabne ifatti mul'atas jedha Addi Bilisummaa Oromoo ABO'n. Qorannoon dadhabaa fi dogoggoroota amanamummaa gabaasichaa gaaffii keessa galchan amanamummaa gabaasa kanaa dogoggoroota bu'uuraa mataa isaatiin uume jalatti kan kufe keessattuu dhugaawwan beekamoo ta'an ilaalchisee dogoggoroonni bu'uuraa waa'ee dhaabbata himatamaa jiru irratti ta'e qorannoo fi gabaasicha gaaffii keessa galcha kan jedhu Addi Bilisummaa Oromoo ABO'n. Dogoggorri hammana guddatu kun wanti agarsiisu qorannoo haala xiyyeeffannoo hin qabnee fi akka feeteedhaan akka geggeeffame yookaan itti yaadamee maddoota mudaa qaban irratti hirkachuun seenessa of danda'e seenessa sirnichaan wal simsiisu
ijaaruu isaa agarsiisa jechuun addi bilisummaa Oromoo ABO'n hubachiiseera. Gabaasichi akka feetee ta'uu isaaf fakkeenya muraasa kan tarreessu ABO'n fuula 11 irratti WBO'n ajajoota gurguddaa 5 qaba kan jedhu yoo ta'u kun soba kan jedhu ABO'n Oromiyaa guutuu keessa ajajoota 8 qaba. Fuula 11 irrattis ajajaan zoonii dhihaa Jaal Gammachuu Abbooyyeedha jedha. Kunis soba. Jaal Gammachuu Abbooyyee ajajaa zoonii lixaa ta'ee hin beeku. Fuula 11 irratti ajajaan naannoo giddugaleessaa Jaal Jireenyaa hoogganamuu gabaafame. Kunis soba. Ajajni giddugaleessaa nama Jaal Jireenyaa jedhamuun hoogganamee hin beeku. Amnesty International baay'ina ajajootaa yookaan maqaa ajajootaa sirriitti gabaasuu yoo dadhabe namni gabaasa isaa kana dubbisu kamiyyuu gochoota yakkootaa jeequmsaa adda ta'an ilaalchisee waan gabaasicha keessatti gudunfamee hammatame maaliif amanaree jechuun gaafata addi bilisummaa Oromoo ABO'n. Kun dogoggora xinnoo utuu hin argamin miliqee ba'ee otoo hin taane dhimma qorachaa jiran irratti hubannoo bu'uuraa dhabuu kan agarsiisu yoo ta'u gabaasa kana keessatti argannoo ibsaman hunda isaanii irratti shakkii biraan akka uumamu godhas jedha ibsi addi bilisummaa Oromoo ABO baase. Ilaalcha loogiin yakkoota sirnichaa gurguddaa xiyyeeffannoo dhowwachuun gabaasni kun seenessaa sobaatiin waraana bilisummaa Oromoo qofa irratti xiyyeeffachuudhaan qaamota gochoota yakkaatiin beekaman garuu dhiisuun isaa waan nama dhibuudha jedha addi bilisummaa Oromoo ABO ibsa isaatiin. Waldhibdeen Oromiyaa keessatti uumame dubbiin isaa gamtokkee miti lola gara jabina hamaan geggeeffamaa jiru kan qooda fudhattoota hedduun hirmaachise yoo ta'u qaamni mootummaa yakkoota yookaan shorkaawwan hedduuf itti gaafatamummaa guddaa kan baatus jedha addi bilisummaa Oromoo ABO'n. Qorannoon tokkummaa mootummoota UN akka agarsiisutti humnoonni mootummaa raayyaa ittisa biyyaalessaa Itoophiyaa poolisii fi milishaan sirnichaa waliin hidhata qaban bara 2023 Itoophiyaa keessatti sarbama mirgoota namummaa hunda keessaa persentii 70 kan qabatan yoo ta'u sababa kanaan miidhamtoota 7,103 irratti miidhaan bifa adda addaa dhaqqabee jira. Gareeleen hidhatan kan mootummaa hin taane hundi isaanii walitti hidhamanii persentii 22.3 qofa qabataniiru kan jedhu gabaasni tokkummaa mootummoota gamtoomanii. Ammallee tokkummaa mootummoota gamtoomanii hagayyaa fi muddee 2023 gidduutti qofa haleellaa diroonii 18 raayyaa ittisa biyyaalessaa Itoophiyaan raawwatameen lubbuun namoota nagaa 248 yoo badu namni 55 madaa'uu manneen barnootaa fi hospitaalonni barbadaa'uu isaanii galmeessee jira kan jedhu addi bilisummaa Oromoo ABO'n. Qorannoowwan biroo tokkummaa mootummoota UN ifaman miidhaawwan raawwataman keessatti tarkaanfiiwwan humnoonni sirnichaa fudhatan madaalawaa akka hin taane yeroo hunda agarsiisaniiru jedha addi bilisummaa Oromoo ABO'n. Amnesty International dhugaawwan nama kamiifuu banaa jiru kana ni beeka. Haa ta'u malee qaamota naannicha keessatti yakkootaa fi shorkaa raawwachuudhaan sadarkaa duraa irratti beekaman gabaasa kana keessaa hambisuu filateera kan jedhu ABO'n. Kun immoo gabaasichi akka gabaasa mirga namummaatti otoo hin taane akka gabaasa dhimma siyaasaa irratti xiyyeeffatutti akka fudhatamu taasiseeras jedha addichi. Amnesty International WBO qofa irratti xiyyeeffachuudhaan takkaa'uu osoo beekuu yookaan osoo hin beekin mootummaan hidhattoonni isaa namoota baay'ee gudeedan ajjeesan qeerraa buqqisanii fi yakkoota waraanaa dabalatee yakkoota namummaa irratti raawwatan kanaaf haguuggii yookiin uwwisa kennuuf kan kaayyeeffate fakkaatas jedha addichi ibsa baaseen. Mala qorannoo fageenyarraa qorachuu fi himannaawwan hin milkoofne qorannoon kun haala mootummaan qunnamtii hunda cufe keessattii fi bakkoota kana gaazexeessitoonnii fi warri mirga namummaa qoratan seenuun dhaqqabummaa daangeffame keessatti akka raawwatame Amnesty International ni amana kan jedhu ABO'n. Fuula 11 gaaffii fi deebiin illee karaa aappii qunnamtii citaa ta'een akka taasifame ibsa. Akkasumas fuula 8 naannoo Hordoffii basaasaa olaanaa fi ololli mootummaa hammaataa ta'e keessatti qorachuu isaa tuqeera kan jedhu addi bilisummaa Oromoo ABO'n. Bakka humnoonni WBO sobaa yakkootuma ofuma ajajamaniin raawwatan WBO irratti haqachuuf tattaaffii guddaa godhaa jiran keessatti bakka yakki itti
raawwatame abbaa yakkichaa qorannoo haala milkeessuuf dandeettii hin jirre keessatti ragaa fagoorraa argame irratti hirkachuun balaa guddaa uumaa kan jedhu addi bilisummaa Oromoo ABO. Gabaasni kun bu'uura dadhabaa irra keessa jiru irratti hojjetame miidhaan miidhamtootarra gahee dhugaa ta'us gabaasichi miidhaa sana ittiin mirkaneessuuf jecha namoota naannoo waraanaa keessatti humnoota woboo fakkeeffamanii ibsaman dabalatee humnoota mootummaa akaakuu hedduun shorkeeffamanii miidhaa keessa jiran irraa fageenyarraa ta'uun fuudhame irratti kan hundaa'edhas jechuun hubachiisee jira. Dhaabbanni mirga namoomaa itti gaafatamummaa qabu tokko silaa dhaabbatee sadarkaa hin mirkanoofne namoota yakka raawwatan beekee qooda fakkeessitoota kanneen mootummaan deeggaraman qorata ture. Dhaabbatni Amnesty International garuu faallaa kana godhan kan jedhu ABO'n mata duree woboo balaaleffachuu fi sirnicha gaafatama yakkaa jalaa bilisa baasuu maxxansuuf ariifannaan kan irraa mul'atu ta'uu hubachiisee jira. Amnesty International gabaasa mata dureen isaa kanaaf birmate tokkollee hin turre No one come to my rescue jedhu sanada of eeggannoo hin qophoofne akkasumas loogii qabuu fi ulaagaa qorannoo mirga namummaa tokko bifa guutuu danda'uun hin milkoofnedhas jedha addichi ibsa baaseen. Humnoonni waraana bilisummaa Oromoo ofiin jedhan jiraachuun akka gaariitti galmaa'ee osoo jiru kana malees imaammanni mootummichaa mataa isaa galaana gogsuudhaan qurxummicha qabuu jedhu cinatti dhiisuudhaan waa'ee caasaa ajajaa woboo ilaalchisee dhugaawwan bu'uurarraa dogoggora ta'an irratti hundaa'uun akkasumas ragaa tokkummaa mootummoota UN kan sirnichi mootummaa harkaa qabu miidhaa hunda keessaa persentii 70tti gaafatamummaa akka qabu agarsiisu tuffachuudhaan Amnesty International gabaasa akkuma mudaa qabu balaas hordofsiisu kana qopheessee jira jedha addi bilisummaa Oromoo ABO. Gabaasichi beekaas tahee otoo hin beekin sirna lammiilee isaa dararu gurmuu ajjechaa dhokataa koree nageenyaa jedhamu geggeessuun akkasumas guyyaa guyyaan dirooniin namoota nagaa ajjeesu kanaaf agoggii dippiloomaasii kenne kan jedhu ABO'n ibsasaa keessatti akkuma gabaasicha keessatti kaa'ametti mirga woboon akka qooda fudhataa seera qabeessa wal dhibdee hidhannoo kan edela addunyaa hin taane nan international armed conflict keessatti hirmaatu tokkotti mirga qorannoo haqa qabeessa argachuuf illee qabu kan irraa mulqeedhas jechuun balaaleffateera. Addi bilisummaa Oromoo ABO hunda caalaa ammoo miidhaa dubartoota 10 irra gahee akka meeshaa siyaasaatti itti dhimma bahuudhaan seenessaa siyaasaa aangorra jiru tiksuuf yoo dhimma itti bahuun kanneen Oromiyaa keessatti yakkoota shororkaa adda addaa raawwachuun sadarkaa duraarratti ibsaman mootummaa Itoophiyaa fi kanneen ergamanii lola bakka bu'ummaa geggeessaniif ammoo gaafatamummaa jalaa baasuu irratti xiyyeeffates jedha addi bilisummaa Oromoo ABO. Kanaafuu woboon gabaasni kun akka haqamu akkasumas malli qorannoo isaa fi itti bahii isaa qaama walabaan of eeggannoodhaan sakatta'amee akka qulqullaa'u gaafateera. Waamichi qorannoo walabaa waraanni bilisummaa Oromoo yakkoota ciccimoo biroo hedduu kanaan dura ittiin maqaan isaa dhahame hedduu irratti qorannoo walabaa akka gaggeeffamu irra deddeebiin waamicha dhiyeessaa tureera. Waamichi kunis sirna aangoo Itoophiyaa harkaa qabuu fi deeggartoota isaatiin didamaa fi fudhatama dhabaa tureera kan jedhu addi bilisummaa Oromoo ABO'n amalli baratamaan qorannoo walabaa diduu kun ejjennoo imaammataa waliigalaa sirnichaa hordofuun ittiin beekamu yoo ta'u seenaan isaa akka agarsiisutti kuni mala gaafatamummaa edela addunyaa jalaa ittiin miliquutis jedha ABO'n ibsasaa keessatti. Hunda caalaa ammoo sirnichi Itoophiyaatti aangoo Komishinii idila addunyaa ogeessota mirgoota namoomaatii fi mana maree mirgoota namoomaa dhaabbata tokkummaa mootummoota gamtoomanii irraa kenname akka addaan citu duula dippiloomaasii walirraa hin cinne kan geggeesse yoo ta'u komishinichi hojii qorannoo isaa gidduutti addaan kutuu fi akka cufamu godhameeras jedha ABO'n ibsa isaatiin. Haala kanaan wal qabateen waraanni bilisummaa Oromoo ammas himannaawwan eenyaa Oromiyaa dhiyaatiin wal qabatanii dhiyaatan qofa otoo hin taane rakkoolee kutaalee Oromiyaa hunda keessatti miidhaa dhaqqabsiisan hunda ilaalchisee qorannoo bal'aan dhugaa fi ragaa irratti hundaa'e qaama walabaa ta'een akka geggeeffamuuf waamicha isaa irra deebiin dhiyeessa.
haqa namoota miidhaman adda addaa keessa darbaniin lubbuun hafan mirkaneessuuf kun adeemsa of danda'e kan iftoomina qabuu fi gochoota qooda fudhattoota wal dhibdee keessatti hirmaatan hundaan raawwataman qorachuu danda'u barbaadas jedha addichi ibsasaa keessatti. Itti gaafatamummaan kan dhugoomus odeeffannoo sobaa lagatamuu danda'u akkasumas kabajaa fi mirgi miidhamtootaa tikfamuu kan danda'u bifa kanaan qofaadha jedha addi bilisummaa Oromoo ABO'n ibsasaa keessatti. Ajaja olaanaa ABO 2026